بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، barumsi keenna ka 40 kitaaba keenna ka Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik jedhamu, waa'ee salaata sunna'aa dubbanna. Kanarratti abbaan kitaabaa Rabbi rahmata isaa haa godhu waan jedhe: baabun salaatu taxawwuci, salaata sunnaa as keessa dubbanna jedhe. Taxawwucilleen jedhaniin, sunna manduubilleen jedhaniin, naflilleen jedhaniin, mustahabbilleen jedhaniin, murghab fiihilleen jedhaniin, hasanilleen jedhaniin, maqaa hedduu qaba. Wanni kun salaata sunnaa. Salaata sunnaa jechuun maal? Salaata amantiin salaatisiin jettee dhiisus hin dandeessaa jala sii keette. Waayyoo isii hojjette Rabbi biraa ajrii argattu, yoo hojjetuu baattee ofirraa dhiifte ammoo hin dil'oofne. Salaata keessatti sunnaan ibsa. Salaanni ibaadaawwan hundaa ol jirtu. Rasuula Rabbii gaafatanii alayhi salaatu wassalaam: ayyul camali afdalu? Hujiin Rabbi finnee nu hojjennu Rabbiin guddaan irra jaalatu tam jedhanii gaafatan. Yoo Rasuula Rabbii maal jedhe? As-salaatu li waqtihaa, salaata yeroo isitti namni salaatu jedhe, wanni Rabbiin irra jaalatu hujii sana. Summa ayyu? Eegasii hoo maaltu lammeessa, lammataa isatti aantu tam jedhanii gaafatan. Qaala: birrul waalidayni, haadhaaf abbaa tolatti oolu jedhe, haadha abbatti tola oolu. Summa ayyu? Eegasii hoo tam jedhanii gaafatan. Aljihaadu fi sabiilillah, karaa Rabbii keessatti koreedu jedhe. Salaanni bakka lama qoodama. Salaanni tokko salaata waajibaati, salaata salaatuun dirqama, dhiisuu hin dandeenye, yoo dhiiste dila ooftu, godhuun dirqama, yoo dhiiste ammoo dila ooftu. Salaanni kun ammoo salaata sunnaati. Sun salaata yoo hojjatte salaata Rabbi biraa ajrii argattu, yoo dhiiste ammoo hin dila ooftu, salaata sunnaa jedhama. Salaanni kun lamaan namni gariin waan sunnaa heddummeessuun fardii caasutti fakkaata. Adda matarraa bahee yeroo fi guddoo sunnaa sanit baasa, halkan kana dhaabataa bulee salaata subi'ii dabarsa yookaan salaata subi'ii jamaa'aa dabarsee mana salaata. Sun gaarii miti. Yeroo marayyuu wanni tokko waan Rabbiin dirqama si godhettu caala Rabbi biratti waan Rabbiin guddaan sunnaa godheerra. Salaata keessatti akkasuma. Maal Rabbiin guddattu maal jedha hadiisa qudsii keessatti? وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Wanni gabrichi kiyya nattiin irra dhihaatu kan irra jaaladhu wama an dirqamatti godhe jedhe. Waan Rabbiin guddaan dirqama nu godhe Rabbiin guddaan irra jaalataa jechuudha. Sun takka. Wanni lammataa isa beekuu barbaannu, amma yeroo sunnaa dubbannu, salaata dubbannee, yeroo dheertuu dubbannee salaata fixne, sunnatti dabarre. Amma salaata waajibaa fixne, yeroo sunnaa dubbatu ulamaa'iin waan fardii keessatti waajiba keessatti duraan dubbanne sana hin deebisan. Shuruuxa hedduu jirtu achi sanitti fardii keessatti hin baranne sun lammata deebitee shuruuxni salaata sunnaa kana siin jedhu. Akka xahaaraa qabaatu, akka wudu'a qabaatu, akka sattaratu, akka qibla fuula deebi'u, akka waa hamtuu nyaataaf kana waan barbaachisan irraa fagaatu, akka yeroon gayu, akka wanni kun martuu sharxii salaataati. Waajiba keessa baranne. Deebi'anii lammata sharxiin salaata sunnaa kana siin jedhanii siin himan, sanumattu gasaati. Wanni salaata fardii keessa sharxii ta'e yookaan salaata fardii keessatti arkaana ta'e, akka niyyatu, akka Allahu akbar jechuu, akka dhaabatu, akka faatihaa qara'u, akka rukuu'a godhuu, akka xumaaninaa, waan kan mara keessatti wanni kun martuu arkaana. Wanni arkaana ta'e, ta shuruuxa ta'e, ta sunana ta'e, ta ab'aada ta'e hunduu salaata sunnallee sanuma san lama kana jedhanii dubbatan. Kana kana beekuu qabu. Waan achi hin dubbatanii callaa asi dubbanna jechuudha. Kanaafuu maal jenna duuba? Daliila tokko ka salaata waajibaa keessatti sabate yoo garte, salaata sunnallee sanuma daliilaa beeki, yoo inni didaa jiraatte malee. Yoo inni didaa jiraatte jalaa baasa. Ka fakkeenyaaf arkaana salaatarraa tokko dhaabatu sunnaa keessatti dhaabatuun dirqama jenna hin jennu. Maal waan jalaa baasaa dhufe? Rasuula Rabbi taa'ee salaata. Taa'anii salaatuu hin danda'an jedhe. Keessattuu imala keessatti. Qibla fuula deemuun salaata waajibaa keessatti dirqama. Sunnaa keessatti hoo dirqamaa miti. Yeroo duraa hidhatu caalaa fuula deemtee salaattee eegi namni karaa deemu kaan gara biraa fuula deemee salaatuu hin danda'a. Wanni akkanaa kana daliila jalaa baase. Yoo daliilli sun jalaa baasuu baate ammoo martuu wama achi fudhatan jechuudha akkasi gaarii jiru. Kanarraa ka'e duuba maal jedha abbaan kitaaba rahimahullah? أفضل عبادات البدن الصلاة. أفضل الرجالا عبادات البدن عبادا نفان نمني دلقو صلاة يدي. عبادا كن بكا هدو تيغر غربات. عبادا نفان نمني دلقو تأكا صلاة نفان دلق دكاتي. عبادا تكمو عبادا هرئي نمني دلقو دكا نفان دلقو. Aboo horii agasii mallaqa agasii baasaa, zakaa irraa baasaa jettaani hojjetaan kee dhaqee baasaa, nafa uumaa hin dalagne. Ibaadaa goote ammoo ibaadaa horiiti sun. Takka ammoo ibaadaa hori'iif nafallee walitti qabattu sun akka hajjiiti. Mallaqa waasu malee taati sinqii tiqee hoteelatti bultu waan kana mara mallaqa nafaan deemtu malee taati ammallee walitti qabatti. Ibaadaa makkananii gargar baasa. Ibaadaa nafa qofaan hojjetan akka salaataa, akka soomaa, ibaadaa horii qofaan hojjetan akka zakaa, akka sadaqaa, ibaadaa lachuu walitti qabatu akka hajjiiti soon biraa. Inni amma duuba maal jedhe? Ibaadaan namni nafaan dalagu ta salaata caaltu hin jirtuu beeki jedhe. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhan. As-salaatu khayru mawduu'in. Salaanni waan argamee namni harkaa qabu kan namni godhe kana keessaa kan irra gaarii kan irra jabaa salaate. Kanaafuu salaanni mara caalaa jechuudha. Wanafluhaa afdalu nafli. Salaanni sooma caala jechuudha. Ibaadaa biraa caala jechuudha salaanni. Namni yoo salaata dhiiseen sooma jedhe taatu. Yoo salaata dhiisee hajjii dhaqe hin taatu. Salaata dhiisee waan biraa dalaguun hin taatu. Salaanni tokkoffaa. Eega salaanni fardii akkas ta'e, wanafluhaa sunnaan salaatalleen afdalu nafli, sunnaa namni dalagurraa ka irra caalu ka salaataaf jedhe. Soomni sunnaa qaba. Guyyaa Isniina, guyyaa Khamiisa, guyyoota akkasii soomu sunna. Zakaan sunnaa qabdi. Sadaqaa fira miskiina akkana nyaachisuu dhoosi jedhu. Hajjiin sunnaa qabdi. Ta duraa malee kaan eegatti deebisee dhaqu walumattuu sunnaa waan saniiti. Sunnaa kana maraa walitti deebine sunnaa salaatattu caalaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa Jaabir bin Abdillahi Soobaan odeessan Haakim Mustadraka fi keessatti odeesse maal jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam? واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة. hujii isin dalagdan salaata irra caala. Waajibni illee waajiba salaata irra caala. Sunnallee sunnaa salaatattu irra caalaa jedhe. وما شرع له الجماعة. صلاة مثلا أما ما جينا لازمة صلاة سنة، صلاة واجبة، صلاة سنة حق. صلاة عبادة مرة على واجبة. سنة صلاة سنة سلا ومرة كذكاء كصوما كحجي مرة على. إنتم مثلا يسمتوا على والبلد بس إذا ما ملكت. ما يجري سنة مثلاة كصلاة كنا كم ترجع على ربنا ما بيفو. كنا هما جي. وما شرع له الجماعة صلاة جماعة إذا كراغ أمتي جماعة صلاة تو إرج على. Salaata adda addaan salaatan irra jedha. Salaanni jamaa'aan salaatan sun kam? Wahuwa isiin al-ciidaan, ciida laman, ciida fixrii fi ciida adhaa, jama'aa malee salaatanii takka jamaa'aan salaatan. Wal kusuufaani, kusuufa lamaan, aduu kusuufu shamsi, aduu dukkanoofteef, wa kusuufu alqamari, ji'a dukkanaa'e, isaan kana lamaan. Wal istisqaa'u, rooba Rabbi kadhatu sulleen maal? Sunnaa jamaa'aan salaatan afdalu, isii kana irra caalaa jedhe, mimmaa lam yushrac lahu aljamaa'a, salaata jamaa'aan karaan godhanii ka namni jamaa'aan hin salaanne adda adda fi salaaturra santu caalaa. Wahuwa, salaanni sun, maa siwaa dhaalika, waan haga amma nu dubbanne kana malee jiraati. Wadda'atee raka'ata lamaa wudu'a salaate, masjida seenee tahiyyaa salaate, nafa dhiqatee achii wadda'atee ka'ee raka'ata lama salaate, duhaa salaate, salaata halkanii salaate. Salaata kana hundayyuu salaatu sinureef dubbanne ka jamaa'aan salaatan san turre caalaa beekii jedhe. Garuu waa jalaa foo'u, laakiin ammoo arrawaatibu, rawaatibni, rawaatiba jechuun salaata sunna'aa ka salaata waajibaa waliin deemtu, takkaa dura takkaa booda deemtu, kanaan rawaatiba jedhama. Rawaatibni ma'a alfaraa'idi, salaata fardi'ii wajjin deemtu, afdalu, ni caalti jedhe, min attaraawih, taraawiha caalti beek jedhe. Raka'ata 2 ka salaata subii dura, raka'ata 2 zuurii dura, lama booda, takka afur afur, raka'ata 2 magriba booda, 2 ishaa'ii booda, sunnaan kun rawaatiba jedhamti. Sunnaa kana salaatu taraawiha caalaa jedhe. Taraawihni jamaa'allee salaatamu, isa ammoo jara sana caalaa beeki jedhe. Maaliif akkana jenna? Sunnaan rawaatibaa kun hadiisa saxiiha hedduu Rasuula Rabbi irraa sabatte. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam haga jiruu isaanii salaatan, imala deemanii ganda jiraatanii in salaata. Rasuulli sunnaa waajiba waliin deemsisan, taraawih ammoo salaatan. Dhufanii salaatanii halkan tokko Ramadaana keessa namni ofii Rasuula salaatu warraan duuba dhaabatanii salaatan. Ganama marroo walii sumanii baraa jiran ija hiree argannee Rasuula waliin halkan salaannee bar jedhan. Namuu hedduun ammallee amalullee dalagaa argachuu hin qabnu dhufa. Ramadaana keessa dhufanii taraawih salaata, Rasuulli duuba dhaabatanii salaatu uummanni. Namni sun martuu ganama marroo ka'ee uummata ture magaalaa waa takkaaf ta'e. Halkan sadaffaa yookaan afuraffaa masjidni guutamee bakka walii taa'u dhaban. Yoo Rasuulli mana keessaa salaalan kun masjidni guutamee. Gadi hin baane karaa ta'a. Rasuulli mana fi keessa salaatan. Uummanni as taa'ee jedhanii halkan eegaa bulanii dadhabanii sila dabar yaa'an. Ganama gabbahanii yeroo salaatu subii salaachisanii irraa bahan waan jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam: baraa waan isin irra dalagdan arge, akka isin dhuftanii isin guutame argee, yoo an abboo akkasi dhufe isin salaachise, Rabbiin salaata keenya kana jaalatee dirqama nurra godhee heger godhuu dadhabdanii sodaadhee manatti hafee. Allahu akbar, rahmatu nu godhan jechuudha. Salaatanii erga Rasuulli tokko waa sodaatan malee, jaalatanii waa sodaatan malee, amma sodaatu wajjin tiire. Rabbi yoo nu ilaalee eegala dirqama nurra godha, nabiyyiin du'an, Quraanni dhaabate, yoo dirqama nurra godha hin godhu. Kanaafuu amma salaatuuf sunna. Kanaaf irra caalchachuu rawaatiin waan Rasuulli irratti jiraatee yeroo dheertuu godheef, waan Rasuulli guyyaa 2 3 qofaa godhe addaan jiraataniif irra caalaa jechuudha. فرع في رواتب الفرائض، ثلاثة رواتب فرض جلدهم سندب النجي. والسنة، سنان، أن يواظب، تكسو، على رواتب الفرائض، ثلاثة راتبا ثلاثة فردي والإندمت تكسو. وأكملها، الربوت إسيه، ركعتان قبل الصبح، ركعة 2 كسبي ثلاثة سبي درجروج. حديث بخاري مسلم أوديسا عائشة. ما جت عائشة؟ لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. سلام سنة كرسول أك ثلاثة سنة سبئي لمان دراتا جريت إلى جريت. حديث برافة رسول الله ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. ركعني لمان سبي در جرسون الدنيا كان هندج علي وان الدنيا كيف جرس الدنيا هندا ركعة لمان سنتر رجع على رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ربما جنان سنة رواتباتكم تدرى ركعة لما سبي ولين در ديمود وأربع قبل الظهر أفرك ظهري در أفرك ظهري در. حديث عائشة كبخاري وديس كيسة وديس أمالي رسول رب ماجد كان لا يدع أربعا قبل الظهر. رسول ربي ركعة أفر ظهري در ثلاث إن الإيس نجد تكن إيسوسو وأربع بعدها أفر أمالي بود ثلاث سلم دليل لا. حديث أم حبيبة ربي سبحانه وتعالى أبي داود يسمي وديس كيسة كتن كغاري ما يجلس أم حبيبة من رسول ربي عليه الصلاة والسلام ما يجلس من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار. نما ركعة أفر ظهري دور ثلاثة ركعة أفر ظهري بود ثلاثة حالة ننجروي في اتفوبه ربي نفا إساء بالدان فوق. ما هو أكبر إبدان ربي نفا سائما تؤمن. وأربع قبل العصر وأربع قبل العصر ركعة أفر أما اللي عصري دراج كل نجرة. حديث علي بن أبي طالب ترمذي وحديث سنن كاغاري ما علي كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر 4 ركعات يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين. رسول ربي عليه الصلاة والسلام عصري درا ركعة أفر ثلاثة لما ركعة سلام رافته ركعة أفر ثلاثة. حديث براك كمال رحم الله امرأ صلى قبل العصر 4 إنما عصري درا ركعة أفر ثلاثة ربي رحمة عبد وفيه. وركعتان بعد المغرب ركعان لما المغرب بود وركعتان بعد العشاء ركعان لما الليل عشاء بودان حكمتها ولدت لمان سبي درا أفران زهري دراتي أفران زهري بودا كدان جدانس أفران عصري درا لمن مغرب بودا جهج لمن عشاء بودا سدج حكمتها كدان سدج كامل وجوتي ثلاث برباد 18 سنين بيتي. والمؤكد من ذلك جرت مرة كإن 10 ركعات كل سديتن كذا كإن جبأ كلام ندينكم جارين تهين كل سديت ثلاثة كذا كإن أمو إن جبأ كلام ندينكم جارين تهين ركعات كل أنيت 10 ركعات ركعات كل ركعتان قبل الصبح سبي درا أفر لما سبي درا ركعة لما والظهر ظهري درا الليلة لما وبعدها ظهري بود الليلة جاهز وبعد المغرب مغرب بود الليلة ما وبعد العشاء عشاء بود الليلة ما جهي سيد أفريقيا قبلها كني كان أجر كني كن جبا جتو. حديث عبد الله بن عمر وفي بخاري مسلم باتني مال جدي عبد الله صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي وجهي 3 ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها ركعة لما ظهري برا ركعة لما ظهري بود وركعتين بعد المغرب ركعة لما عشاء مغرب بود وركعتين بعد العشاء ركعة لما عشاء بود وركعتين بعد الجمعة ركعة لما الجمعة بود. أمو بلتين تي حسن أوديسي عبد الله بن عمر رسول ربي عليه الصلاة والسلام ركعة لما خفيفة يرو سبي صلاة فقبه. Osoo gadi hin bahin dura manatti raka'ata lama kafiifa salaataa jedhe. Eegaa irratti bariisee salaanni subii seeneen booda raka'ata lama kafiifa salaata. Kan manatti salaataa inni gara itti bara. Kunni kana jechuudha. Inni bara lamaan jum'aa bakka buute kunni kana jechuudha. Maal jedhe duuba? Wayundabu sunnaa jedhe. Maaltu sunnaa? Raka'ataani qabla al-maghrib, raka'anni lama maghriba dura salaatuun sunnaa jedhe sun. Dirqamaa miti. Ishaa'ii durallee salaatuun sunnuma. Kaan hin gahu jechuu, ka boodaa san hin gahu. Maal rasuula rabbi maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? بين كل أذانين صلاة. حديث بخاري كيسة، بخاري مسلم كيسة. بين كل أذانين صلاة، أذان لمان جدو صلاة الجري، أذان في كمان جدو صلاة الجري yeroo sadii jedhe rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eegas ammoo liman sha'a jedhe, nama fedhetti salaataa jedhe. Magriba dura salaatuun sahaabaa hedduutu odeessanii. لقد رأيت كبار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنس أوديسه، يبتدرون السواري عند المغرب. يروا مغرب أذانا نما مراك أتبا والدكمه صلاة سنة صلاة أرجيت. أكسم هذا waan jedhe Anas hadiisa Muslim keessatti: yeroo namni lafan beekne dhufu jedhe magriba dura, waan itti fakkaattu waan namni qaasa magriba salaatee nama ol ka'e sunnaa salaatu jiru itti fakkaatti jedhe, akka nama salaaturra. Kun maal amma magriba duraa kan jettu martu. Kanaaf egaa inni illee gaarii. Wal jum'atu rak'at ويندب سنة جن ركعتان قبل المغرب، مغرب درة ركعة لام صلاة سنة جن. والجمعة كالظهر، جمعان أكما ظهر إيتي بيكا هجي إفدرا قباتو إفبودا قباتو. جمعان كن ظهري بكبو إيه صلاة ظهري بكبو إيه وجن والظهري كأبو مراكب لناس والظهري هيم مرة الليل هيم ناس أكجب salaata asii waliin godhu yoo salaanni lamaan walirraa badala jenne, yoo ammoo kun salaata biraa jenne, hukmii kan maraan qaba. Namni Shaafi'ii badala keessatti waan amanuuf salaata zuhurii salaata jum'aati waan zuhuriin qabu maraa kenne. Gaaf zuhurii dura lama salaati, jum'aa durallee salaati, boodallee salaati. Gaaf afur salaatullee afur salaati jechuu hiikkata. رسول ربي سيد عليه الصلاة والسلام: إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها أربعة. تكون في الجمعة وصلاة جمعة بود ركعة أفر حصل في رسالة ما جلدوا أبان كتابة. وما قبل الفريضة، يرو سنة سنة ثلاثة نبسيس السلام ما يجري. وما قبل الفريضة، واني صلاة فرض درا، أما كأني لما سبي درا، raka'anni lamaan takka afrin zuhrii dura, wanni zuhrii dura salaata fardii dura salaatan sun waqtuhu, waqtiin isaa, yeroon isaa waqtul fariidati, yeroo salaanni fardii seene san eegalaa, yeroo salaanni fardii san bahillee baha. Fakkeenyaaf amma salaanni subi'ii eeggalatti bariisee fajriin dhalatti eegala. Rak'ata lamaan sunnaa kan yeroo san salaatuu dandeessa. Osoon salaatin asii kaatee osoo manni fardi seen fardi waliin salaattee garraa baate, ol kaatee sunnaa kan kee salaatu. Sunnaa kan qada baafta, qadaan baafta. Yeroma isattu san. Yeroo isaa yeroma subiiti dura salaatuun adaba bareechisuu malee dirqamaa miti. Ka dura salaata yoo booda salaate rakkoon takka illee hin jiru. Haga yeroo salaataan bahin salaattee ummata waliin ifirraa galtee mana deebitee salaatu illee dandeessa. وتقديمه، سنة فردي درا كان درا بوسون فردي كان عليها، فردي كان درا آداب بريكسس ملي سنة ملي dirqama miti. وهو سنة فردي درا jiru kun بعدها، فردي كان بودا yoo salaatte أداء، yeroma isatti salaatte qadaan baafnee jedhe. Sun salaata fardii dura jira. Waa hagam irraa baranne? Yeroon isaa. Yeroo salaanni yeroo salaataa seenterraa haga yeroo salaataa baasutti dura buusuun sun sunnaa malee waa dirqamaa miti. Yoo feete boqoqoodatti buuftee salaatuu hin dandeesse. Booda yoo salaatte qadaan baafne, yeroo nasitti salaatte sii lakkaawamii jedhe. Wamaa ba'daha, salaanni fardii booda salaatan, akka raka'ata lamaan zuhrii booda salaatanii, raka'ata lamaan magriba booda salaatanii, raka'ata lamaan ishaa'ii booda salaatanii kun, yadkhulu waqtuhu bifi'liha, yeroon isii ni seena, salaata san hojjetu seena. Yeroo salaata zuhrii salaattee irraa baate, yeroon raka'ata lamaan booda yoo sirraa geette ol kaatee salaatuu ni deemta. Yeroo magriba salaattee irraa baate yeroon isii geette dura baafachuu hin dandeessu ammoo sana. Abbaa amma xiqqoo yeroo qophaa'an imam dhufu raka'ata afran zuhrii duraatiif afran zuhrii boodallee amma salaatee akka salaatee gad ka'aan hin taatu. Ta duraa kana booda hojjechuu hin dandeenya. Ta booda ammoo dura buusuu hin dandeenya. ويخرج يرون إسيني باتي بخروج وقتها، يرون ما صلاة سني دبرؤون يرون سنة سني اللي دبرتي. فالإنان نبسيسي أنا وهي مسألة سنة آخر أسرع ولين تشوفنا ربي قدانا في النبي حاجة برو ستة أنا كيستي والجن نبي ربي سنو جرادا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.